Iriyyaan tanteetamii. Ta'ee nuti siin. Aleen nuti iyyuu. Abbaan qabdu. Yoomaan tiyyatuun. Yooma heerumtee daa'ima isii dhala isii argee yooma akkana qabee akkana ofitti tuutee akkana dhungadha morma isii jala. Si kennuu baatan na fuutu. Waan kiyyaa beekatti irraa fudhadha. Akkanatti irraa fudhadha. Tole abbaa kiyyatti waan guutuu na hima itti moote ammoo oo maallaqa si kennuu baatan. Tole jaalalli. Maal? Abbaa keetiimi. Kan hin maallaqa irraa qabutu isa. Maallaqa. Ganamuu kiyyatti bilbilamee abbaan hoggaa as jiru waliin haasoftaamee as natti kennii oolan baraanii nan haasofsiisaa dhiira moo dubartiiti dhanaan jedha zim jedhee yeroo hunda abbaan kiyya. Ay bilbilli bu'aa jira. Waay galgaleeti yaannaa bilbilee. Aloo. Bareedditi. Hay ganamoo kiyyaa akkam jirta naguma jirtaa? Waan guyyaan na galgalaa'e malee naggiyaan qaba. Akkamitti? Bari yaada kee akkamittiin galgaleeffadha jeetiin aaru jira kana sin arginu. Ay ganamoo kiyyaa nattirree akkasuma bar guyyaa fi galgala adda wallaaleanuu. Baay'ee tokkos yaadeeti akkam naa jirta naguma jirta. Abbaayyumatu telefoona haasa'uu natti dhiisuu didee siin jedha yeroo hunda eeyuma haasofsiistanaan jedha ilaa afaan jala naga'e. Maal rakkoo qaba jetteeti guyyaan tokko itti himuun keenyaan oolamu. Hangasumaafuun obsa dhabee bar hanguma abbaan keenya dhaga'ee to'aniifati wajjin jiraannu sana. Jireenya maal ta'a? Jireenya wajji jiraannaati. Wal fuunaan siin jee yeroo dhiyoo keessatti. Anuu affedhu kanaa miti abbaan kiyya kanuma fedha akkana hin dafee heerumeetoo ilmoo dharee ilmoo ijaan arguu barbaada abbaan kiyya. Kana taanaan rakkoon qabu yeroo muraasa keessatti taasisna. Akkas taanaan waa bareedaa kiyya. Anarree baay'ee si jaaladha bar hedduu si jaaladha. Gargaaree. Abbaayee. Akkamiin? Abbaa kiyya dhufe. Ol arginee hiriyaatti tiyya dubbisuutti jira bar. Hiriyaatee bilbila haasa'aarta. Hello galgaleeti. Hello. Wayi abbaasii dhufeensa sagalee abbaasiiti. Cufatte isiinu. Namisiin hiriyaan tantee taate wajjin haasa'aa jirtu. Hiriyaan qabdaati silaa. Hin qabu. Hiriyaan tanteetamii. Ta'ee nuti siin. Aleen nuti iyyuu. Abbaan qabdu. Abbaan qabdu. Oy bada. Macaatti hin talle. Namni abbaa malee dhalataa. Abbaa malee dhalatte lakkibboo akkas jechuu barbaadeetan himte abbaayyee. Bilbila hin qabdu bilbila namaatiin nan dubbise jechuu kiyya. Bilbila namaatiin dubbifte? Iyyeen bilbila namaatiin nan dubbise. Ta'ooliin barattan mootamisiin. An ol baranne bilbilumaani. Maal? Bilbilumaa wal barannee? Lakkibboo abbaayyee. Dura gisee mana barumsaa baradhu sama mana barumsaatti ol beekna. Bakka timirtiititti moo? Waliin tamaartanii? Olumaan baranne jechuu kiyya. Olumaan baranne. Maal inni kun? Abbaayyee maal taatarree olumaan dhaqnee gabaadhaa binnee barkan. Akka waliin binne sanii aadaa? Olumaan binne. Baata farajjiitu afaan wallaalchifte kana maal waliin guurtee atiin? Kaan bitaa jetta atillee. Akkam goo? Waan dhuganis sinii fidame. Wanti nyaatan on jiru? In jira waan nyaatanirree. Mee bishaan manaa fidi gaa? Tole. Hin qabu. Abbaa. Maa arrabni waliidha jara. Waan ijoollee abbaa. Kanallee silaa akkanuma gooti.
waan isii wali dhuungalle kana waan jinnii seexana ha'uus billaahi. Echayyoo haasaaya jetti. Echayyoo maa isii wajjii haasoftu sun bilbila jetti bilbil. Echayyoo maa isii wajjii haasoftu sun takkamii mee micayyoo sanuullaa. Maali? Qolini fuuree joo. Amma waan mudhis jeen illee natti mulle. Eefuuyyuu didee eessaani. Garamtu garami gurbaa asiini onti. Asiin nama laalaa iyyuu inni mataa isaa. Hatta goona jala. Hatta goona jedhina irraa isa afaan wal beeku. Micayyoo maan tiyyatuni. Yoomuma heerumtee daa'ima isii dhala isii argee yoomuma akkana qabee akkana ofitti xuuxee akkana dhungadha morma isii jala. Yaa Rabbi bakkaan naga'e. Maaltu bakkaan si gaammoo hodha? Bishaan fiddee? Akkana. Abbaayee. Oo. Irraati yebiran dhaqee jedheetan nan dhaqee jedheetan irraati yebir. Iriyya maan teetun tamii? Irraati akkan qaba. Ta'ee nuti si. Iriyya maan teetun tamii? Annamuutu miti. Annamuutu miti. Maaliin kaaftu maaliif kaaf? Maal? Kana hoo? Irraati jekko deddeefi kottunaan jechuutti jirti bara. Kaasuure? Kaasi cufiniiti. Hello. Baay'ee waliin jiraati akkam. Booda si bilbila. Nakki hin cufini. Hin cufini mee as kennin dubbisaa tamisi ta'ee nuun. Hin cufini nan dubbisaa. Nan dubbisa jedhe. Hin dubbisaa as kenni siin jedhe. Itti kennin jaarsummaa malee akkamittiin bira dhaqa abbaa bira. Itti kennin. Mee as kenni. Ittiin kennin. Absiin dubbisa. Ittiin kennin. As kenni maa rakkoo qaba maali yoo dubbisa mee abbaa ta'ee nuti siin abbaa eenyu. Abbaan kan eenyuti? Abbaa kiyya banta abbaa kiyya suuta gaafadheetiin itti himaati. Nagatti. Akkamittiin mangudduuf kan hin fudhatiin akkamittiin bira dhaqa akkamitti dubbisaa sodaadhaan akkamittiin dubbisaa bilbilumaan moo laaftu matalittiin halloo jaanii hin ta'u. Hin cufate. Tolchite baga cufate. Cufate. Hin cufate abbaa kiyya gaafadheen abbaa shii. Abbaan dubbisaa hin jenne akkamitti cufate akkamitti cufu. Hin cufate. Lakkibbo abbaa kiyya gaafadheen bilbilee. Waatu jira jedhe waatu. Waa lafatti. Mee maroofuu. Mee gabbayee waa laalee deebi'a. Jaarsi abaarama. Mee afachu nan bilbilaafi. Abbaan kiyya manuma keessa taa'ee nan dubbisa nam dubbiseedha. Mee oduun itti kennee weedee dubbisa. Mucaa bareedaa santanna kaa'ee matuuf na jala deddeemu abbaan kiyya sagalee isaan jirre kanaan dubbisee maal kee jedheetuma dubbii waa adda laaquuf deema. Ganaa jaarsa ergatee na fuudhuudhaa deema mucaan. Abbaan kiyya jecha hin taane jedheeni mucaa kana na dhiissisuudha dheeda. Hello? Abbaan kiyya amma gadi ba'ee si bilbilee bar. Amma waa hunda bilbilaa innaa sunuti. Mi'eetummaan kottu. Manuma keessan dhufaa? Hayyee nan dhufa. Abbaan kiyya oo dafee an deebi'u ta'e. Abbaan kiyya dafee an deebi'u ta'e itti meen dhufa. Abbaan kiyya immoo tan deebiin ta'e dhokadhee tan odoo dafee an deebiin dhufa. Hayyee jedhi nagaatti. Aadaa kanatu naa jira. Ani ka barbaadu. Ilmuma argadhee. Isuma ijaan arguumi. Hawwiinki yaa Rabbi kama nagaa naa taasise.
kamanagaa isin naaqabi ka isii horatu ka isiif tolu ka sa'a namaa qajeelu ka anallee qajeelu ka anaa harka qabu yaa rabbi ati naa godhi. Abbaayye. Galgalee. Abbaabba. Inni dhuftanii maal seetan? Amma hiriyaan tiyya bilbiltee. Hedduu dhukkubsattee lubbuun keessaa bahuuf deemti mana yaalaa ciistee jirti bira dhaquu heda. Bira dhaquu heda jettaa? Nan dhaqee ilaala hedheetani. Ayyee bareedaa deemi ilaali kaa. Jettanii? Ilaali. Tole dhaqee kan laala. Dafee deebiin turu. Yoo naadan bareedaa mara kun qabu. Tole abbaa kiyya. Meeshaa fudhadhu as deebi. Kophaa deemti hojjumaan deemee ilaalaa. Anillee way biraafa. Way ijoollee bara kana. Bara keenya san akkana waa goyoomsuun hin jiru. Osoo bara san jiraate ta'ammaa teekinooloojii mataatee tappoppoppoppoo jennu gootii mijara. Bara komannamoo. Ijoollee ammaa komannamoo. Maaluma komanna jira? Yaa Rabbi fuulduruma keenya ifanuu godhu. Ifuma sirraa feena rabbii kee. Abbaayye. Dhuftee. Maanta nan deebi'ee hin turu daqiiqaa shan keessatti asumaan jiraani. Mee amma waan goonu? Walumaan nadhee ilaallaree mijayyoo. Abbaayye hospitaalli sun nama seessisanii deebi'aati nama gurguddaarree dhiira kanneen kanarree tola jedhanii too seessisan. Aadaan guddaa. Ani ijoollee bar argitu ari'ee qabaame amma. Eessu jalaa bayaami. Sirrii jettanii nama guddaa miti. Olumaan qabatti dhiira hin galchan hospitaala san keessatti. Dhiira oli seessisanii? Maali rakkoon? Rakkoon kanaan dura mucayyoo takka dhiirri tokko baattateetuma deeme. Maal? Baattatee deemee? Mana yaalaa san keessaa. Atillee achi asii baataniif deemta moori'am? Lakki abbaayyaa ana nan baatanii namni biraarra hin jiraatan na waliin. Jechi kiyya. Abbaa hospitaaltichaa nan beeka. Na baatanii mucayyoo deemaniini? Abbaayye. Akkami? Amma nama wajjin deemtu jira moori'am? Karra manaatirraa na fudhatan. Qootu meeqa si baasee deebi'a? Achi si geggeessee illee yoo deebi'e. Cal'isuuf dhalti bakkisuuf bakti mala saree dhaltee hoosisa diddee maal godhanii dubbadhuuf akka godhu qabu wanti itti dhagaa anummaa maaluma godhameera akkami jalaa baa jala yaa Rabbi ati naatis antisuu hin danda'u kana gahaa itti naa qabu daafamaa faallicha yaa Rabbi nurraa dabarsi Ohun seentu wanti nuun tole. Yaa Waaqa akkuma naaf taate san isinleef yaa Rabbi naa ta'e. Yaa toltuu nu dhageessisi gurrillee nu hoosisa yaa Rabbi. Way mucayyoo maanti yaayyuu. Way bareedin jedhu faa jirti amma kan nagarte maal naan jetti feetuun uffata jedhatee dhufaa. Ayah bareeddi akkana jette? Ganama kiyya akkasiin jedhe waan jiru guutu abbaa kiyyattanirree akkuma ta'etti itti himuudhaaf na yaala. Guyyuu sobuun na jibbisiiseera. Guyyuu abbaa kiyyan hoggaarsi dubbisu hiriyaa tiyya sanan dubbisaati jira waan hin jedhuuf arra booda abbaa kiyya sobuun barbaadu. Kanaafuu ati koottutoon jaarsummaarree ergitoon abbaa kiyya gaafadhutoon aniifati ol fuunee oliyyaa jiraannu. Abbaan kiyya oonan itti hime nan didu nan beeka. Ka barbaadu kanaami garuu takkittiin na dibdu. Mallaqa kiyya bakka jiru bakka hundi waan jiru ni beeytaami nama agga dhabeeyyii hundattiin kakkannaa jira sanillee naan deebine sanuma takkitti tana na dhibaa jira. Maarree aniifati jaalala qabaannaan maallaqa uumaa waa takka hin cinqamin kaa ofirraa dhiisi. Abbaa kiyya dhufteetuma gaafattee jaarsummaarree itti ergitee abbaan kiyya tole jennaan nanumaafati olumaan jireenya keenya fooyyessina. Abbaa kee bira akkamittiin harka qullaa dhaqareen? Uumaa
waa takka hin barbaadu. Anuma gammachuuti bichaa fedha. Omaa waa takka fedhu abbaan kiyya. Ani laal abbaa kee si bareedduu tana naa kennu kanaaf nin galatoomfadha. Akkamittiin harka qullaa bira dhaqa? Akkam goonu ree? Akka goonuu jira. Ati amma abbaa kee bira dhaqiiti waa hunda itti himu. Ana ammoo asii deemee uummatoota gartee maallaqaan irraa qabu guutuu bira deemeetiin takka takkaan irraa fudhadhee akka irraa fudhadhee naatu si bilbila. Arrumaanta nama guddoo ergadhee arrumaanta na si fuudha. Sii kennuu baatan. Hanganaa kan nannuuni gaa mangudduma qofa sitti ergadhee arrumaanta na si fuudha. Sii kennuu baatan na fuudhu. Waan kiyyaaf akkattiin irraa fudhadhaa akkanatti irraa fudhadhaa. Tole abbaa kiyyatti waan guutuu nan hima itti moote ammoo maallaqa sii kennuu baatan. Tole ittani moo maallaqa irra sii kennuu baatan adaraa kee. Naa kennuu baatanis nama irraa fudhadhu ni jira maal akkana qabu. Sanii ana irra si fuudhu irra. Sitti mee kaanan dhiisin abbaan kiyya booda itti mee toonan isa kijibduu naan jedha. Jiruun sobaan jaaraan booda jaaruun nama dhibeetti jiruun. Kanaafuu sobaanis walitti jaaramuu feenu. Dirruma beetiin abbaa kee bira dhaqee waan manguddummaa akkumaan siin jeesanii ati ammaa deemu ammaan jedhe sanii bira dhaqee maallaqa irraa fudhadhaa. Tole ganamuu kiyya kaasina mala. Si qajeelchuu? Nan qajeelchin ofuma kiyyaafan deema. Ayyee ammaan tanaan si dhufaan. Akkamitti maallaqa moo? Ifumaa itti kennee ifumaa maallaqa iyya barbaaduun kun ni taati. Aloo ibsaa. Awoo gaarraa jaanna qabdee maallaqaan si kan isanis qopheesse. Dura awoo ati barni beektaa. Ayyee dhufee ittiin fudhadhaa ayyee. Eenyumaaf ammas gammachiisa kanaas. Aloo gammachiis. Awoo waan dhiyoon irraa fuute sangaa qopheesse irraa jabduu takkaan na qabeeti. Lallaali gaa'oo bakka keessee hundaa babaasiiti naa baasi wayi baatii sadittiin siif deette amataaf deemnaati maal taate hoo? Ammaan dhufee sirraa fudhadhaa nan naqu. Aye, bakka beekteef iddamaan nan naqeen. Namichi sunis bilbilaa hin qabu. Ijoo bareedduu sana na kuchisiisuu deema isas bira dhaqeetiin ulaatti tumeetiin dhaqee irraa fudhadha maallaquma kiyyaa'u. Maal taatee turte jala miidhagdii? Raayyuu qabdi. Maaluma taate rabbi nagaa haa godhu nagaa uumaanii. Rabbi buttuma baraa irraa naa qabeeti. Kabutuuf kabuchisiisullee jiraan beekanii. Abbaayyee. Dhuftee mi? Maal siin jedhe si fuudha siin jedhe? Maal jedhe? Hin beektaa dhageesse? Amma si fuudha siin jedhe? Eenyu? Mucayyoo fayyitee jedhe. Mucayyoo fayyiteerti. Fayyite. Maal akkam dhukkubsatte mijattiin? Meessa dhukkubaa. Dhukkuba onnee. Maal? Dhukkuba onnee. Na baate. Dhukkuba hamaa bar onneen. Dhukkuba hamaadha. Nu seena. Abbaa saafoo? Ayoo akkam nagaa gattaa himee. Gattaa. Maal asii boota? Ilma isaatiif si kan nu deema? Wal beekta. Intala tiyya ilma kiyyaa kennaa gurbaa maal haasu? Intala teeti? Maalidhe? Ol beektani? Abbaa saafoo? Aan beeku. Hanga dhufee kan biraa kan hin asii ergutan biraa. Maal ol beektanii? Bar beenan sinitti muudhaaf ka'e. Maal? Maal na himu? Inni jaalallee. Maal? Kasih miti ya galgalo. Apa kan ini? Kan ini malak irraa kamu tuh bisa. Malaka. Malaka kayu. Malaka bisa. Kemarin bisa dari tangan. Malaka bisa. Kemarin bisa tangan.